بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota New TV Afrikaa bakka jirtanitti, nagaa fi rahmanni Rabbi isinirra haa jiraatu isiniin jecha. إن شاء الله sagantaa keenya guyyaa har'aa الدين والحياة, islaamummaa fi jireenya dhala namaa jedhu jalatti sagantaa أهمية الوقت, barbaachisummaa yeroo waan jedhu qabannee isinii dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya guyyaa har'aa Sheekh Khadir Muhammad Hussein istuudiyootti ni waliin argamu. Sheekh Khadir, baga nagaan dhuftan, waamicha keenya kabajtani. Isinis baga nagaan nu eeydani. بارك الله فيكم. Daawwattoota keenya, akkuma beekamu الوقت نعمة من الله عز وجل, yeroon ni'maa Rabbii nuu kenneedha. وهو سلاح ذو حدين. Ammas yeroo jechuun meeshaa qara lama qabuudha. Namni gartee akka Rabbiin isarraa barbaadetti yeroo isaatti fayyadamee duniyaa fi akhiraa milkaa'ee, namni yeroo kan saamu waan faayidaa hin qabnetti fixee hasaraa yookiin gaabbii duniyaa fi akhiraa isatti taati. Daqiiqaa fi sa'atii isarra dabarfatetti Rabbiin isa qormaatuuf ta'a. Kanaafuu sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti ahamiyyaa yookiin barbaachisummaa yeroo fi yeroo keenya akkamitti itti fayyadamuu qabna, akkamitti yeroo keenya hoogganuu qabna yookiin إدارة الوقت, yeroo ofii hoogganuu waan jedhu, time manager kan warri Ingiliffaa jedhaniin jechaadha. Kanaaf obboleen Islaamaa, keessummaa keenya wajjin kana ilaalla. Kanaaf Sheekh Kadir, mee ahamiyyaa waqtii kun yookiin barbaachisummaan waqtii kun maali? الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى مقدمتهم سيدنا ورسولنا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه وتابعيه ومن بهم اهتدى واقتفى. أما بعد، Akkuma jettanitti, akkuma jedhametti, yeroon muhimmiidha, yaachisaadha, akka malee barbaachisaadha. Yeroo akka malee muhimmii yookiin yaachisaa, jabaa, barbaachisaa ta'uu irraa kaka'ee Rabbiin Qura'aana isaa keessatti yeroo dubbatee, zamana kana dubbateetiniin ittiin kakateeyyu. يقول الله سبحانه وتعالى مقسما بالزمن. Rabbi waan guddaa ta'e, waan guddaa malee eegasan immoo hin kakatu. Akkuma kakatu, akkuma beekamutti zamanaan kakatee والليل إذا يغشى jedha, والضحى والليل إذا سجى jedha, والعصر إن الإنسان jedha. يعني kun hundi isaa eegatan immoo yeroo baay'ee eegatan immoo ni'imaa yoo lakkaa'atullee eegatan immoo وسخر لكم ما في الشمس والقمر وسخر لكم النار jedhee. سخر لكم الليل والنهار. Jedhee akkanatti oofee yeroo eegatan immoo yeroo muhimmii ta'uuf Rabbi Quraanatti yeroo baay'ee dubbate asirratti jedha. Al-Imaam Rabbiin ittiin kakachuun kun يعني waqtiin, yeroon gahee guddaa qaba jechuun mirkaneessa gahee jechuudha. Guddaa qaba jechuudha. Akkuma Ibn al-Qayyim عليه رحمة الله jedhanitti, Rabbiin yeroo Qur'aan waa kakatu kana keessatti waan guddaa muhimmi irratti malee hin kakanne. San keessattuu waa lama keessatti, iddoon tokko iddooma eegatan immoo Nabii Muhammad صلى الله عليه وسلم waan eegasan mushriktoonni ittiin shakkitee ittiin eegatanii jette irraa qulqulleessu jecha والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والليل والضحى, yeroo eegatanii immoo aduun ol fuudhamte kanaan kakadhe. Duhaa jechuudha. والليل إذا سجى, yeroo eegasan immoo halkan gad sabatee yookiin dukkanni isaa guutamee dukkanaa'e, ما ودعك ربك وما قلى, Rabbiin kan kee eega si filatee sin dhiifne, وما قلى, eega si jaalatee sin jibbine jedhee Rabbiin eegasan immoo wanta silaa cimaa silaa irratti hin kakate. Ammallee eegasan immoo والعصر, zamanaan kakate. Zamanni kunillee muhimmii waan jedhuuf. Kanaafi yeruma kanaan kakatuunuyyuu guddinna eegasan immoo yeroo kanaa kenna Rabbiin isaan kakatuun. Kanaafi asirratti bayaana ifa galchanii akka gaariitti ka dubbatanii asheek yani Fakhraddiin Arraazii عليه رحمة الله kitaaba isaanii guddaa المسمى بمفاتيح الغيب jedhamu keessatti yeroo dubbatanii irratti Rabbiin bayaana ifa eegasan immoo jabinna eegasan immoo sharafaa fi gatii qabaatu zamanaa kanarratti yoo dubbatan, isaan tafsiira suuraa والعصر ammaa kana keessatti aalimni kun akka itti jedhanitti, ملخص ani gabaabumatti maana isa maal jedhan, أقسم الله تعالى بالعصر الذي هو الزمن. Rabbiin ni kakate. Asriin, asrii jechuun zamana. Ibn Abbaas illee turjumaanni Qur'aanaa asrii kana zamanumatti hiikan. Zamana jedhee. Haa hiika hedduullee qabdu irra baay'inaan asrii jechuun zamanuma hiika isii keessa. Kanaaf Rabbiin zamanatti kakatee jedhan. Maaliifi wanti zabana kanaan Rabbi kakateefi li'annahu fiihi min al-acaajiibi. Aywa. Zabana kana keessatti, yeroo kana keessatti waan ajabaattu jira jedhan. Masha Allah. ما هو العجب؟ أيوة. لأنه فيه السراء أيوة. والضراء أيوة. والصحة والسقم والغنى والفقر. أيوة. ولأن العمر والزمن لا يقاوم بشيء نفاسة وغلاء. يعني سرت وانت ربي زمن كنان ككتوفي. أيوة. زمن كان كيست وانت أجائبني واني نما دينك سجرة. أيوة. سنس مالي وانت عجيب عجبني زمن كان كيست تجرو زمن كان كيست سراء تجرا وانت نمني قمتشيسو ويادوتي جاينا ilma argatina, barumsee sadarkaa adda addaatu gayina, dhukkubsatee fayyina, gammachuu bifti hunda nama gammachiisu illee zamana kana keessatti argama. أيوة. Waddarraa wanti isa dhibee ta'inna, hamilee isaa waan yaadu dhabinna, wanti silaa nama gaddisiisu hundillee zamanuma kana keessatti argama. Kuni ajaa'iba kunis. أيوة. Ammallee immoo wasiha fayyaa qabaatu illee zamanuma kana keessatti argama. Ammallee wasaqamu dhukkubsi dhukkubni illee zamana keessatti argama. Ammallee duroomuun namallee zamana kana keessatti argama. Ammallee immoo deebi'ee hiyyoomuun illee zamana kana keessatti argama.